har'a biyya keenya keessa likki akka yeroo jalqaba qeerroon dhufee Tigiree Aree isa booddee warri Abiifaa taayitaa fudhataniitti isa booddee warra danaa wal'aansoo butanii dhaqanii itti kennanii joonjii isaan biyya keessatti gadhiisan exactly sanyii sanatti deemaa jira ilmaan Oromoo. Isan isinii ibsuu barbaade. Har'a mee taa'aa ilaala. Mee dhaggeeffadha. Mee Facebookii keessan miidiyaa alaa kana YouTube irratti wanta deemu ilaala. Wanti isin agartan hundumtu politikaa paartii biyya keessaatu gadi bahee iyya. Warri kun waggaa lamaan kana guutuu ukkaanfamanii turan. Akka isaan miidiyaatti hin dhageenye, akka isaan hin iyyine, akka isaan waa tokko hin dubbanne, miseensota isaanii hidhaa, waajjiroota isaanii cufaa, reebaa, tumaa, caccabsaa, mana keessaa baasanii hidhaa akkasittiin darara kana keessa dabarsan. Hundumti isaanii forzaat maatir namni tokko kana gadi Oromoo kan ta'e kan jaarmaa qabu hundumtu boquu gadi buufate eegee isaa suuqee boquu gadi buuseetu jiraataa ture. Har'a akkamittiin gadi yaa'an? Maaliif gadi yaa'an? Har'a Facebook irratti yoo agartanii inni kaan dhaqee Daawudiin interview godha, inni kaan Kamaal Galchuu godha, inni kaan Mararaa godha, inni kaan Baqqalee godha, inni maaliif? Maaliif isinitti fakkaata ilmaan Oromoo? Maaliif isinitti fakkaata? Kana galagaltanii ilaaltaniittu gaafattaniittu mataa keessan gaafattaniittu kun kan inni ta'eefi akka kootti diraamaadha. Isaan beekaa kana diraamaa kana saba isaanii irratti hojjechuu jechuu koo miti. Don't get me wrong. Garuu akka isaan gaafataman, akka isaan expoosii godhan, akka isaan yaada isaanii gadi baasanii dubbatan kan godhamaa jiru sababatu jira. Sababa isaan kana godhaniiftu jira. Sababa isaan kana godhaniifi ummati bokokee ture kuni ofii isaaniiti karaa booddee ta'anii mooraa Minilik keessa ta'aniitu seera xaxaa jiru. Seera kana diiganii seera federaalizimii sana diiganii cicciranii ferencaanii seera kan biraa ijjeerrataa jiru. Itoophiyaa lu'aalaawwinnatii sana seeraan utubuudhaaf hojjetaa jiru. Amma gaa dhibbatti filannoon darbeera inni sin filannoo ittanii mataa nu naannessaa baatanii gaarbejiidha jennee himneerraa inni kute gaa dhumate. Amma kan isaan gochuu barbaadanii political party kana akka isaanii emotion isaanii aarii isaanii kana gadi naqan gadi baasan akka nama baluunii ta'e ispiilitti dhaanii keessaa tas godhanii keessaa gadhiisanii akka pressure kana gadhiisisuu barbaadu. Pressure kun keessaa yoo yaa'ee dhume ummati xinnoo ishee inni bokoke kun gadi gala. Kuni taaktika politikaati. Taaktiki politikaa kuni pressure kana akka release godhu. Pressure kun akka ummata keessaa ol ba'u. Ha dubbatanii ha iyyanii jedhaniitu amma OMN maaloo wajjin walii galanii akkasittiin gadhiisisaa jiru. Maaliif kana godhu? Maaliif kana godhu? Beektu uummanni Oromoo yeroo sa'aatii cinqaa kanatti yeroo mootummaan kun umurii isaa dheereffachuudhaaf uummata keenya irratti bargaanfatee taa'ee umurii dheeraa itti fufachuudhaaf nugusa ittiin ta'uudhaaf biyya keenya moo'uudhaaf garboo yeroo isheen itti deemtu kanatti kana gochuun isaanii maaliif? Kana gochuun isaanii ilmaan Oromoo siniif agalu. Uummanni Oromoo confused ta'ee gara kana akka inni ilaalutti. Akka inni waa'ee filannoo darbe kana darbuun irra hin jiru jedhee akka inni hiriiran baaneef. Akka mootummaan Habashaa kun of ijaaraa jiru. Lu'ulaawwinnatii Itoophiyaa kana yeroo isaan ijaaraa jiran kana akka inni gadi ba'ee aariidhaan bulga'ee ka'ee karaa irratti gannamee jeequmsa akka inni hin kaafneef. Kanaaf pressure sana gadhiisisaa jiru. Politika kana warra politika kana baay'ee kontroolii amma yeroo pressure tokko gadhiistanii tokkichumaan hin bantan suutettanii valvii ishee tuttu. Valviin isaa kun tus jedhee keessaa yaa isatti jiru amma isaan kalkuleetii godhanii hojjetaa jiru. Ummata Oromoo hin gowwoomina. Isiniif jedhanii mini kan isaan politika paartii gadi yaasanii gaaffii godhanii OMN achiin turre. Maaliif Kamaal Galchuufaa maaloofaa kana Baqqalaafaa kana see dhibba fiduu dhiisan. Har'a garuu Baqqalaafaan akka barbaadan haasa'u, akka barbaadan arrabsu, akka barbaadan maaliif? Nafxanyaan beeku. Hamma barbaadan nu arrabsan, hamma isaanii
akka victimitti dhiyaachuu barbaadu. Kunoo Oromoon gadi ba'ee nu warrabsa. Waan jaallatan jira. Demokraasiitu jira. Waan barbaadan nuun jedhu. Akkasitti akka inni dhiyaatu barbaadu ilmaan Oromoo. Isaan karaa booddeedhaa garuu mazawurii isaa sana itti jabeessu. Galgalaa ganama itti micciiraa jiru. Taa'anii itti miccaa karaa boroodhaa. Maal hojjetu karaa boroodhaa? Karaa boroodhaa kan hojjetanii akkuma kanaan dura haasa'aa turre. Advaayizoroonni isaanii warri looyersiin maaloon kun dachaate Itoophiyaa lu'aalaawwinnatti isa jedhu sana humneessuudhaaf, utubuudhaaf, gadhaabuudhaaf waan isaa gadi dhaadhuuf huddee isaa gadi fageessuudhaafitu halkanii guyyaa irratti hojjetaa jiru. Uummanni Oromoo kana ilaala, kana beeka, kana hin dhaggeeffata, gurra qaba. No. Maaliifi kabaroo warri poolitikaa kuni akka isheen dibbeeru kuttuu barbaadu. Akkas ta'e seera keessatti akkas ta'e har'a yoo ilaaltaniitu ta'e giruuppii looyersii tokkotu gadi yaa'ee kuush miidiyaadha ta'u natti fakkaata achirratti oduu odeessu. Maal jedhu? Seera kana keessatti hanqasii kana keessatti kana ta'e hanqasii sana keessatti hanqasii isa gama hanqasii gamana hanqasii isa sana maaliif kana godhu beektu? Uummanni Oromoo wabbaa'ee waa'ee hanqasii kana akka jedhu sana barbaadu. Kuni teeknikiidha ilmaan Oromoo. Oromoo looyersii Oromoo ala kana ilaala. Maal haasa'u? Waa'ee seera haasa'u. Seera mana nafxanyaa keessaa. Birookiraasii nafxanyaa keessaa. Warra seera tumtu nafxanyaa seera tumtu keessaa qofforuu barbaadu. Qanxootu hin qofforu seera. Taasaa hin jiru inni. Hin jiru. Seera qofforte waan fiddu hin qabdu. Homaa gaaf tokko gatii tokko hin qabu. Ilmaan Habashaa, diqaala Habashaa nafxanyoota biraati takka waa'een seera ol qofforte gadi qofforte wanti sii dhufun. Amma kana booddee wanti isaan isiniin achitti waa'ee seeraatiin isin xaxanii waa'ee seeraatiin akka isin odeessitan kan isaan barbaadanii fi akka isaan attenshinii keessan akka attenshinii uummataa akka isin qabdanii teessaniif isin barbaadu. Looyersii ta'a, politishaansii ta'a, kan isin odeessitan hundumtuu waa'ee seeraa, waa'ee ce'umsaa, waa'ee maaloo. Inni kun hundumtuu kan saabotaajii gochuudhaaf. Akkasinii koor ishuu sanarraa, waan koorii sanarraa akkasin completely achirraa divertidii taatan. Akka uummanni sanarraa afan faajja'u. Kanaafitu waa'ee seeraa haasa'u. Seera mana nafxanyaa keessaa seera argattaa? Seera mana nafxanyaa keessaa argattaa? Seera mana nafxanyaa keessaa hin jiru. Uummata Oromootii fi uummata garboomee fi ilmaan Habashaa nafxanyaani seera hin beektu, seeraan sin bushitu. Seerri hin jiru. Waa'ee seera haasaa ooltu, waa'ee filannoo haasaa ooltu, mootummaa sattaanu attam ta'aa. Inni kun isaan fixatanii birookiraasii isaanii jabeeffatanii garbummaa ganaa waggaa 100 si qopheessaa jiru. Dhageessa ilma Oromoo. Kanaaf deemaa jirta. Kanaafi kan itti gochuun sirra jiru achi as galagaltee maaltu na baasa isa jedhu irratti haasa'uu danda'udha. Har'a poolitikaa paartiin achi keessa mormitoota maqaadhaaf jedhanii achi keessa ta'anii almost irrelevantii ta'aa dhufaniiru. Homa tokko lafa ga'an hin qaban kana booddee waan godhanis hin qabani irrelevantii ta'aa dhufaniiru. Maaliif warri suni almost power isaanii humna isaanii jabeeffatanii consolidative godhanii jabaataa dhufaniiru, cimaa dhufaniiru, biyya ijaarrataa jiru, seera itti baafataa jiru, hanqasa 39 article 39 sana keessaa baasaa jiru. Yeroo isaan achi baannananii ka'anii seerri hundumtuu jijjiirameera. Isa warra alas floatii godhu kana hunduma isaanii likkiitti gashu. Isa booddee dimaandiin kanatti aanu maayini? Dimaandiin inni kanatti aanu egaa isaan seera isaanii baafatanii ilmaan Oromoo maaltu taana beektu? Negotiationiiti taana. Negotiationiiti taana. Haasofnu nagaadhaan hafixannu maharreetu dhufa, abbaa gadaa dhufa, sarxeef saraxaatu dhufa. Isa booddee taa'anii maal haasa'u? Oromoodhaaf afaan laanneerra. Addis Ababa Finfinnee keessa iddoo tokko laanneerra. Kana laanneerra. Warra keessa warra paartii kana keessa ammoo nooyizii ta'anii iyyanii musaanii ambaasaadarra waan akka ministeera maaloo godhu. Oromoon kanaan utuu wabbaa'utu wal'aansoo isaa of bira dabarsee joonja'ee akkasittiin taa'a. Kana inni isaan pilaanii gochaa jiran. Saayikoolojii Oromoo nyaataniiru jarri. Oromoon saayikoolojii Oromoo fixaniiru.
Kana dammaquu dadhabe Oromoon. Har'a galagalee gattaa'ee maaltu na baasaa? Mootummaa Habashaa kanaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Nafxanyoota kanaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Kan jedhu haasa'uu dadhabe. Mee gruppii kan biraan immoo isinii fida. Gruppii abdiin kutanne tokko. Gruppiin kan lammaa diraamaa kan biraatu kukii gochaa jira. Amma gruppiin lammaa immoo waan akka satellite TV dha ijaarrataa jiru. Lammaan gooftaa keenya, lammaan uummata hin kanne, lammaan kanan goone jedhanii waa bixxilaa jiru isaan immoo. Isaan immoo maa inni Abiyyumaa wajjin jiru bara. Abiyyitu lammaan immoo karaa tokko qopheessa. Maaliif namni yeroo Abiy faani aggressively gadi ba'anii lammaan immoo dhufa kaa. Gruppiin lammaa dhufa. Gruppiin lammaa ani kanatti waliin galee, ani kanatti ta'e warri kan biraan immoo dibbee rukutu Oromoon immoo achi ilaaluu jalqaba. Kana booddee maal godhu amma immoo negotiation jedhu. Ilmaanni Habashaa akkasitti diraamaa nurratti taphatti. Ilmaan kun inuma itti fufa. Tiim lammaa gadi ba'a, tiim jinnii, tiim Jibuutiitu gadi inuma jedha. Utuu hin beekini isaan irree kee kanarratti kaateenaa inuma sitti jabeessu. Hinuma sitti jabeessu. Dhumarratti mana hidhaa keessatti agarta deebite. Har'a ilmaan Oromoo utuu yeroo qabdu walitti dacha'ii waan si baasu dubbadhu. Kanan na baasa jedhe. Warra qawwee qabate bira dhaabadhu. Qawwee kee qabadhu. Bitadhu qophaa'i. Garbummaa isa hamaa isa takkaa ija keeti isa jabana Minilik caalutti adeemaa jirta. Kana ilaalaa jirta. Kana dhaga'aa jirta ilmaan Oromoo. Kuni baay'isee barbaachisaadha. Kana irraanfachuun nurra hin jiru. Mee kan biraa ilaalaa. Amma waanuma isin dinquu. Amma dheengadda of keessaa dhiittee ariiti. Oromoodhuma jaanii nagarreesh gabbaa ishee nyaatudhanii akka Haayile Masqal fa'aa kana maaloo fa'aa kana of keessaa warra asii galee dibbee rukutaa fi tana gad darbatti. Aadaa gadhee tokko qaba Oromoon. Nama si ganee dhaqee harka kenne tokko yeroo inni dhufe hin fudhanna kaa harka walitti rukunnaaf jedha taa'ee. Seera qaba namni se'a tokko ganee deeme uummata isaa ganee deeme yeroo deebi'ee dhufutti rikaantii godha. Seera revolutioniti. Seera revolutionii rikaantii godha. Kanan balleesse abaluun hin ajjeesise. Kanan godhe waan akkasiin sobe birrii akkasiin balleesse. Kanan godhe lubbuu namaatti hin farade. Kanan godhe uummati koo naaf dhiisuu gadi ba'ee gaafata. Isa kana gaaraantiin uummata isaatiif. Rikaantii yoo godhetu namni tokko yeroo achi as deebi'u rikaantii godhee deebi'a. Simini kan kadhattu rikaantii goosisu. Isa masaasaatu gadi ba'eetu of qeeqa. Ofii isaatiin of qeequutu irra jira. Ofii isaatiin rikaantii gochuutu irra jira. Uummata isaatti gadi ba'ee dhiifama gaafachuutu irra jira. Piroosesii baay'ee qaba. Namni tokko gadi ba'ee dhaqee abbaa fedha gurguree achi as deebi'ee dhufe uummata Oromoo taa'eetu immoo gabataadhuma tokkorra taa'ee faffatuutti ka'a. Kanuma ilaalaa baane waggaa 40 guutuu. Gama cee dhaqee nama fedhe hiisisee abbaa fedhe ajjeesisee abbaa fedhe qalchiisee rukuchiisee hachisiisee maal godhee achi as yeroo achi ari'an harka isaa xaragatee dhufee addana taa'ee si wajjin faffata. Namni galagalee gaafatu hin jiru. Maal gootee dhufte eessa baate eessa dheedaa baate namni jedhuun hin jiru. Ummati Oromoo kanarraa waan gara booddee taafaa kanarraa ofirraa haqee ba'ee isa hatee dhufe, isa ajjeesee dhufe, isa bal'eessee dhufe, galagalee eessaa dhufte, maal goote? Maal gootee dhufte, eessa baatee dhufte hin jedhu taanaani amma Biraana Masqaliini. Biraana Masqal akka inni itti waboo arrabsaa ture, akka inni itti abaaboo arrabsaa ture, akka wal'aansoo warra Oromoof qabu itti akka kosiitti itti haasa'aa ture agarreera. Har'oo deebi'ee dhufe harka walitti rukutaa warra jedhan fa'i jira. Yoom kana keessaa baana ilmaan Oromoo? Yoom dammaqna kana keessaa baane? Yoomitu namni bal'eessa isaatiitti gaafatama. Waan akkasii kana mataa keessatti qabachuu danda'u nurra jira. Kan biraani yeroo haasa'anii waanuma nama gaddisiisu jira. Yeroo haasofnu politikaa warra haasa'an kanarraa dhagaa. Kan na gaddisiisu wanti dhaga'uu nuffe tokko warra politikaa geggeessine jedhutu
ፖለቲካ ፓርቲ ከና አገሪቷ እንዳትበተን ሲንጀ ጎፍታኒ ኢኒ ሚኒሊክ ኢልሚ ሚኒሊኪ ነፍጠኛን ሴራ ኢቲን ብየ ከነ ዲጉ ካታቤቱ ሁምናን ጨፈቄሲ ቦሹዳፍ ቆጳ አቲ ገሩ ብየ ከነ ዲገማ ጀቴ ቦስ ገርበቱ መነ ጎፍታ ኮ ዲገማ ጀዴ ቦ ጉዲዱማ ከን ኦሮሞ ገርባ መነ ሂዳ ከሰ ጅሩቱ ገርባ ሀርከሳት ካቴና ረራፈሜ ጅሩ ካቴና ኪሎ ኩንታል ኢትፊኤሜ ጅሩቱ መነ ባኮቲቱ ዲገሙፍ ጀዳ መነ ጎፍታ ኮቲ ዲገሙፍ ጀዳ What's your business? Malsi gashi kana kes. Digamu dizi wagga hamma kana hunduma kanu iyaturri empire sun digamut irra jirada. Empire sun caccabut irra jirada. Empire habasha ilmanni minilik digamut irra jirada. Kuni ABC wallanso oromoti. Utu himbekin itti galtemo inni ti harra gadi baate Bisun digamuf jet. So what? What's your business? Digamut is a dokuma tokkotti hochichirame. Biya hundumatu digame ber. Akiti Yugoslavia dubbisi. Aki Russia, Soviet Union dubbisi. Empire kanan dura turan hundum tisani digamanitu. Nation and nationalities warra achi keessa jiran mootummaa mataa isaanii dhaabbataniitu jiraataa jiru nagaadhaanii. Nagaadhaan jiraataa jiru dhaqaatii Yugoslavian yeroni digame warri akka Kosovo kun warri kamalo kun Slavs kun malon kun hundum sani akka san itti biya sani ijarratani nagaadhaan jiraataa jiran dhaqa ilala kanuma tuumama wanti kan biraan uumamu hinjiru wanti dhalatu biyya lafarra wanti haraadin dhalatu waanuma biyya lafarra jirutu uumama kana ilaalu qabdu wanti nama gaddisiisu ummata keenyatu waa'ee hiree murteeffannaa kana completely confused dha. Hiree murteeffannaa kan jedhee baarofaan kan isaan ittiin plaanii baasanii amma fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti fakkeenya tokkoon isinii kenne Itoophiyaa dimokiraatessuu kan jedhamu kana waggaa 44 dura Haayilee Fidaa yaaleetu Itoophiyaa keessatti poolitii Sorry, gargar citeen ture. Amma deebi'eera. Connection itu na rakkise xiqqooshe. Kanaafan enna maanni kanin jechuu barbaade Haayileen yaalee ture. Haayileen hamma danda'u yaalee ture. Haayilee Fidaa Itoophiyaa dimokiraatessuuni lubbuu isaa kostiisa godhe. Lubbuu isaa kostiisa godhe ilmaan Oromoo. Haayilee Fidaa yeroo hidhamee dargi tsifat beetii seenuu hingaa behin boo'e. Wayyo baarootuun dhaggeeffadheera ta'e. Wayyo obbolaa kootuun dhaggeeffadheera ta'e. Jarri kun dhuguma colonizersiidha. Jarri kun dhuguma badduudha hamtuudha. Ajedhee du'aa ajjeefame. Kana si'a baay'ee gaafadheera. Ijoollee warra isaa wajjinidhaa turan. Mee gadi ba'aa dubbadhaa innaan didan hin sodaatan. Maaliifi I don't know. Kana hin beeku. Garuu Haayileen akka jedhee itti aanee Obolenchoni yaale Itoophiyaa dimokiraatessu har'a mee dhaqaa gaafadhaa dhuguman danda'ama Itoophiyaa dimokiraatessuun jedhaati. No. History kan biraa isinitti himu. Mararaa afaan iyyaalle Baqqalee afaan iyyaalle attamitti attamittiinitu empire dimokiraataa. Biyya lafaarra seenaa biyya lafaarra hin jirredha. Warri self determination isa jedhu. Hiree ofiitiin of murteeffachuu inni jedhamu kuni ilaa isiniif agalu. Hiree ofiin murteeffachuu inni jedhamu kuni Marxist philosophyidhaani maal jechuudha. Kanarratti warri beektonni katabaniiru. Isaanumarraa fudhanne yeroo political programming kan inni katabame. Maal jedhu isaan kan isaan jedhani hiree ofii murteeffachuu jechuuni ummata kee eega wala boomsitee booddee ilma isa simiidhu isa si ajjeesu eega biyya kee keessaa ariitee booddee referendamii qopheeffattaadha. Isa booddee ummati kee dhufee biyya walaba ta'e keessattitu hiree isaa murteeffata sagalee isaa dhageessifata. Liberation Front miti kan murteessuuf
ummatichatu dhufe murteeffata. Garuu warri loleef suni ilaa nuyi kanaaf sii lollee akkati biyya walaba ta'utu keessa jiraattuuf sii lollee view isaanii ittimu sii lollee garuu murteen kan keeti jedhanii itti dhiyeessu. Eessatti dhiyeessu? Ummata isaaniitti dhiyeessu. Eenyu biratti? Third party biratti. Eenyu biratti? UN affeeraniitu jira biratti referendumii geggeessu ummata Oromoo. Processiinsaa kana. Processiinsaa ummata Oromoo gaafachiisu. Garuu yaada isaanii immoo hin himu. Yaada isaanii immoo Shaabiyaan kana godhe. Biyyi walaboome hundumtuu kana godhe. Eega diina biyya abbaa ofii keessaa baasanii daangaa ofii kabachiisanii booddee waggaa tokko waggaa lama booddee ummata isaanii waamanii hiree kee murteeffadhu jedhu. Isa booddee ummatichi lakki ani waan federationiidhaaniin warra sabaaf sablammii wajjin jiraadha. Yookiin confederationiidhaan jiraadha. Yookiin immoo no an independence mataa kootiin barbaada kan jedhu ummaticha. Ummaticha takkasidha. Ummatichi kana murteeffatee jennaan hin murtaa'aafii jechuudha. Maaliifitu warri kana kataban maaliif akka jedhani? Maaliif akka jedhani? Namni tokko hiree isaa murteeffachuu kan danda'u kaateenaa baatee murteeffatu. Kaateenaa baattee mini kan itti murteeffattu. Hidhaa baattee miti. Du'a baattee miti. Kaateenaa harka keetti sansalata hidhattee miti kan itti hiree kee murteeffattu. Sansalata san eega ofirraa kutteetti. Isa kanaaf egaa yeroo gaafatamu Lenin maal jedhe? Disunite to be united jedhe. Disunite to be united. Maal jechuudha disunite to be united jechuun dura gargar yaata hundumti kee. Isa booddee fedhii kee irratti hundoofteetu fedhii kee irratti hundoofteetu walitti united taata jechuudha. Humnaan mini kan itti united taatu fedhii kee irratti hundooftee united taata. Seerri isaa kana jechuudha gaa hiree mataa ofiif murteeffachuu jechuudha. Hiree kee kan itti murteeffattu biyya walaba ta'e keessatti murteeffatta malee biyya walaba hin ta'in keessatti immoo hin danda'amu. Murteeffachuu hin dandeessu siin ayyamamu maaliif inni biyya kee bulchu sun siin ayyamu. Tole siiniif hin jedhu hin fudhatu isa taasoftu. Isa taasoftu karaa gurra isaatiin bahu. Hiree murteeffachuu hin danda'amu. Hin jiru. Hin ta'ees hin beeku hin ta'us. Maaliifitu yoo hiree murteeffannaanii mootummaa jiru jalatti hiree murteeffachaa hin danda'ama ta'e Shaabiyaan maaliif Mangistuu Hayilamaariyaamiin rukutee biyya isaa keessaa baase? Mee natti himaa maaliif baase? Maaliif Mangistuudhaan ani hiree koo murteeffadhaati taa'e hin jenne? Maaliif baase? Hin danda'amu kaa. Hin danda'amu. Akkasitti hin danda'amu. Eega rukutanii baasanii biyya isaanii walaba godhanii booddeedhatu uummata isaanii waamanii third party UN waamaniitu UN kan isaan waamaniif recognitionidhaaf waamanii isaan biratti hiree isaanii murteeffatu. Uummatichatu murteeffata. Isa sabaaf lammii kan biraan attamtaa maaloo baay'ee na dinqa. Uummanni Gujii, uummanni Wallaggaa, uummanni Booranaa ijoollee xoxobbeen Shawaa Kaabaa Walloon dhiigi ishee akka bishaanii kan jiguufi Walaayitaadhaaf jettee miti. Misiraachoo Sidaamaadhaaf jettee miti. Yookiin Habashaadhaaf jettee miti. Yookiin Guraageedhaaf jettee miti. No. Warri akkasii addan yoo taatani uummata keenya tasa ficcisiisaa jirtu. Sobaan uummata keenya ficcisiisaa jirtu. Uummati keenya kan inni dhiigisaa jiguuf Wallagga keessatti keessumatti Wallagga keessatti zoonii 3 moo 4 keessaa Gimbii jalqabee hamma Anfilloo hamma Begii Asoosaa Gidaamii keessa bahee hamma Hawwaa Galaan fudhatee hamma dhaqee Ganjii ga'ee Daaphoo Hannaa Daaphoo Gaachoo ga'ee Ilubaaboriin seenee achas deebi'ee dhufee hamma dhufee Laaloo Asaabii ga'utti serkelii guddaa kana kan inni hojjete dhiigi ijoollee keenya akkasittiin akka bishaanii lafarratti dhangala'aa. Dubartoonni keenya haadhotiin keenya ijoollee isaanii biratti akkasitti gudeedama. Mana keessaa baasanii ijoollee karaarratti akkasitti qalaa. Dhiigi kuni kan inni dhangala'eef Walaayitaadhaaf miti. Kan inni dhangala'eef Sidaamaadhaaf miti kan inni dhangala'aa jiru. No. Kanaaf miti. Yoo in the meantime bilisoomanii well and good. Isaan dhaqanii biyya isaanii keessatti akkuma mootummaa ijaarrannu mootummaa ijaarratu. Gaafa inni diigamuu danda'u hundumtuu dhaqee mootummaa akkuma
Yugoslavia ta hundumtu mootummaa isaa ijaarrachuutti ka'e. Already immoo mootummaan ijaaramee lafa jira. Qoqqophaanii hundumtu isuma sana activate gochuu duwwaadha. Birokraasii qabu biyya ijaarrataniiru. Sumaaleen biyya mataa isaatiitti mootummaa mataa isaa qaba. Sidaamaan qaba, Walaayitaan qaba, Maaloon qaba, Gumuzillee qaba, Gumuz Benishangul qaba, Tigreen qaba. Maaninni kan keenyaa kun maaltu dhufe? Jarri kuniini yeroo Oromoo mootummaa isaatti dhiyaataa deemu isaanis ofii isaatiin ijaarratu. Kana booddee connecti goonee akka nuu ta'utti diilii wajjin gochuu dandeenya. Maaliif kana complicated gootanii akka uummanni Oromoo confused ta'u? Ijoollee dargaggoon kun waan qabattu akka ishee wallaaltu maaliif gootu warri beektan? Maaliif ittiin himtan? Maaliif hin gorsitan? Maal jechuudha? Hiree ofii murteeffachuu jechuun maal jechuudha? Hiree ofii murteeffachuuni harka kee kaateenaadhaan hidhamtee miti. Sansalata sana hundumaa eega ofirraa cabsitee booddee. Qambarrii koloneeffataan sirra kaa'e eega ofirraa darbattee booddee. Koloneeffataa ofirraa eega ariitee booddee. Baalet boksii walaba ta'ettitu uummati kee dhiyeete hiree isaa murteeffata. Kana booddee Republic of Oromiyaa barbaadamoo ilmaan nafxanyaati wajjin jiraachuu barbaada. Isaatu murteeffata kana. Uummatichatu murteeffata. Ati garuu ani akka Daani'elitti dhaqeetan kan si baasu Republic of Oromiyaadhaan jedha. Anis viyuu koon hima. Waboon isin himata. Hundumtu keenya hin himannaa jechuudha. Uummati hunduma keenya dhaggeeffate madaasaa kanammoo ilaallateetu ani isuma sana naa wayyoo jedhee wajjin deemu. Yoommoo no ani biyya koon ijaarradha. Uummatichatu mirgisaa mirga uummatichaati ilmaan Oromoo. Kun isinii galuu qaba. Self determination inni jedhamu. Self determination inni jedhamu. Osoo hin danda'ama ta'e baaroon maaliif dhaqee lubbuu isaa kenna? Maaliif abboomaa afaan gadaa afaan hundi isaanii magarsaa barii afaan jaalguutama hawaas fa'a maaliif lubbuu isaanii kennu? Hin danda'ama taanaan Habashaa miila irraa banii hiree murteeffannaadhaaf hin hojjetan turanii? Natti hin bilbilinaa please. Maaliif lubbuu isaanii dabarsanii geessu uummata Oromoo? Maaliif kennu? Kan isaan kennaniifi taasa empaayeerri dimokiraata'uu ta'uu hin danda'u jedhanii waan sammuun isaanii murteesseef. Kanaafitu qawwee kaasan. Lubbuun kun hundumtu kan inni lafarraa duguugamee dhumeefi empaayeerri dimokiraata'uu ta'uu hin danda'u warra jedhedha. Ammayyuu kirrii sanatti kan rarra'ee jiru akka isaan itti salphatan ilaala biyya keessatti. Akka isaan itti completely namni lafaasaan kaasu dhabame. Kan biraa miti nafxanyaatu ajendaatti kennee iyyisiisaa jira amma har'a. Already nafxanyaan gola keessa seera tumataa jiru, biyya qabataa jiru, biyya isaanii waan barbaadan gochaa jiru, Itoophiyaa lawaalaawwinnet isa jedhanii seerna minilik dhaabbataa jiru. Mee ilaala ilmaan Oromoo. Ajendaatti kennanii ofumaa iyyisiisu maqaadhumaaf iyyuu achi gadi ba'anii kanatti ta'ee sanatti ta'ee kanatti seerri biyya sana hin jiru. Seerri kan dhufaa jiru seera nafxanyaati. Seera ilmaan Habashaati. Kana booddee garboomuudhaaf qophaa'aa jirta. Kan si baasu karaa qulqulluu eessa walabummaa jedhu wal'aansoo keetiin dhiiga keetiin walaboomu yookaan immoo garboomtee abjuudhaani cooma kutaa abjuudhaan cooma kutaa hiree murteeffannaa Habashaa jalatti Itoophiyaan poolitii jalatti hiree murteeffannaa argatta. Wanni akkasii hin jiru. Taphii akkasii qaldiin akkasii hin jiru. Isa kanatu isin joonjessaa jiru. Kanaaf harkaan fuudhina ilmaan Oromoo hamma danda'ame hamma dandeessanii kanarratti hojjedhaa dubbisaa hiree murteeffannaa jechuun maal jechuudha? Hiree murteeffannaa jechuun maal jechuudha? Eessaa dhufe? Yeroo jabana durii yeroo warri Awurooppaadhaa gara feudal sirna feudaalaa irraa gara capitalist moodiitti yeroo darbanii warri capitalistoota waa isaan jechaa turan dhaqaalaala Rosa Luxemburg kan jedhamtu akkamittiin akkaseen Leniin wajjin irratti wal lolaa turte. Hiree murteeffannaa jechuun maal akka fakkaatu? Iddoonni ka'ee dhufe akkamittiin viyuu warra capitalistii warra sooshaalistii isa jedhu kana hunduma isaa walitti qabaati ilaala ilmaan Oromoo. Kanaaf hiree murteeffannaa jechuun kaateenaadhaan miti kan itti murteeffattu. Kaateenaa ofirraa cirteeti kan itti murteeffattu.
Inni confusioni kana achi isin barsiisani soba hin jiru. Itoophiyaa jalatti murteeffachuu hinuma hin dandeenye ilmaan Oromoo. Adaraa kun isiniif agalu. Kana itti yaada jabaadhaa Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u gara dhumaarratti isa sila announce godhe sanan keessa isinii deebisa. Ijoolleen mana hidhaa himataniiru. Qilinxoo keessatti ijoolleen har'a hidhaa keessa jiran, har'a hidhaa keessa kan jiranii warra COVID-19 qabate bakka biraadhaa fidanii ijoollee keenya biratti galchaa jiru. Ijoollee keenya ijoollee Oromoo waboon adda bilisummaa Oromootiin kan qabaman maqaa Oromootiin kan hidhaman ijoollee doktorota kireemii saba Oromoo dhala Oromoo kan ta'an fixuudhaa fi ilmaanni nafxanyaa murteeffatteetti. Achitti guuraa jiru kunoo COVID-19 achitti guuranii achitti qabsiisuudhaa fi ijoollee keenyatti warra COVID-19 qabate kana balaa kanaan ficcisiisuudhaaf irratti hojjetaa jiru ilmaan Oromoo. Adaraa kana jabaadhaa walitti daddabarsaa. Warri human rights dha warri genocide watch itti dabarsaa. Senatoroota keessan koongreesota keessanitti daba Abiy Ahmed hojjetaa jiru biyya keenya keessatti political prisoners Oromoo fixuudhaaf kan isaan gochaa jiran, kan isaan dhukkuba kana itti dabarsaa jiran kana adaraa dabarsaa, iyya dabarsaa, kataba internetii irratti baasaa, hashtag godhaati gadhiisaa. Akkasitti waliin geenye kampeenii goone hamma akka ijoolleen keenya lubbuun isaanii baraaraman goona. Jabaadhaa Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u.